Sheekh. Haa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Ayyaa gaafii tokko waan adda jira beektaa gaafii tokko si gaafachuu fedhee mucattii takka gartee wal fuune waliin jennee waliin haasofnee turre. Haa waliin dubbattan wal fuunettanii ayyee. Amma biyya tokko turre yeroo san biyya san yeroo Jabuutii waliin turre yeroo waliin turre jechuudha. Ishiin karaa Itoophiyaa deemte haalillee immoo karaa biyya biraa jijjiiree biyya biraa deemee haalli namni inni ture biyya biraa san deeme. Ayyee. Garuu haasawaa walumaan turre. Akkuma waliin jiru san hin ta'ee booda agartee. You have a car. You have a car. Warri telefoonaa nu eegaltan gaa buleessa. Tokkichi fiifuu maallaqaa nu guutuu akka dawwalaa jinqii. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ayyee. Sheeka gaafii qaba. Gaafii addaan na jala jette beeytanii achuma mucaa wayii haasa'u ture isiniin jedhe akkuma kan haasa'u ture nikaa irratti wal dhabne yeroo san jechuudha. Haa hojii haasa'u turtan nikaa irra wal Nikaa godhattu. Nikaa godhattu sibira yeroo kamittuu nikaa godhatte taanaan haadha manaa kan keetii nikaa godhattu taanaan inni natti bilbilinii waan jedhu wayii walii qabnaa ture beeytanii. Ayyee bareeda oof kana kunoo. Achumaan eegas kalaas jennaan illee yeroo sanitti nikaa hidhachuu hin barbaanne wal lollee kalaas narratti hin bilbilii waan jedhuun kakadhee jiraani isarratti jechuudha. Ayyee. Maaliifuu namni kakuu rabbii qabu tokko kakuu rabbii san diigee waan tokko keessa seenuu hin danda'u rabbii kiyya sodaadhaaf jecha kakadhee rabbiin of isaa kennu ati abbaa kiyya jedheeni. Dhimma nikaati waan dhufaa hin jirreef jecha ati abbaa kiyya jedheen ardaan booda dhimma nikaati namatti natti bilbiluu hin dandeesse jedheeni beektanii. Ayyee. Achiin booda immoo eegas tureetti amma naannoo turee jechuudha. Deemuu dhufee ni godhadha hayya naa jedhe. Ayyee. Duuba. Jennaan ana kakadheetiin jira waadaa biingalee waadaa rabbiyaa diiguu hin danda'u atummaan natti haftee riskii kiyya rabbuma harka eeggadhaati ani isin barbaadu jedheen na jafuu didee akkanumatti narratti dawwalaa kakuun rabbii sun yoo akkamii nama kana yoo hidhadheetiin wajjin jira kunoo ati abbaa kiyya jedheetiin kakadhee yeroo sanitti. Maashaallah. Gaafii ajaa'ibaati. Gaafii addaa. Amma ati alaa kulli haal gurbaa kana ni jaalattaa yeroo ni feeta furmaata naas hima. Wallahi yaa sheeka duraanin jaaladha beeytanii akka gaafa kakadheessaniiti nama kana miidhaa isaas hin fedhu akka inni miidhamus hin barbaadu bakka hin jiraami gara nyaattummaan akka nama rahimummaa tokkotti fedha malee jechuudha akka dhiirsummaa sanitti akka qara bakka itti heeruma nama kanatti jedheetiniin jala sararisanii qabu beeytanii ofii immoo tuyyuu garaa na nyaata yoo inni natti dubbatu sammuun tiyya bakka biizii na taate yeroo hunda maani beeytanii. Idan duuba gaa gizeen si dubbatu eega sammuun biizii si taatee akka malee inni taate gurbaa kana jaalaltiin uma jirti kaati qollee taatu. Yoo jiraatte amma furmaata gartee dawaa si'ee dabaa. Anuma wajjin. Ni heerumta. Dawaan si'ee dabaa ni heerumta heeruma yoo feete. Amma ani waadaa galee rabbii jennaan hin dide. Amma waan isin yeroo dhageessaa? Yoo gartee ammaan tana wayitanii si dawwale gartee wanni taate dawaa siif hin eezabaa. Gurbaa kana heeruma ni feeta gabaabdutti. Wallahi yoo kakuun sun narratti dhufu miidhaa hin qabaatin inuma fedha yeroo beektan. Yoo inni karaa rabbii isaatiin deeme. Bakka ta dhaggeeffadhu ta'onni ati immoo yoo inni hin fedheette ani dawaa anaa siyee dabaan si jechuu jira bara. Jechuun ani wallahi waanuma kakadheessaniif natti ulfaatte. Kakakuu anaarraa dubbata. Kakakuu anaarraa dubbata. Amma immoo osoo argadhe kakuma san kuusan sodaachuu jira malee osoo argadhe ittumaan deebi'a. Bakka itti deebita dhaabbadhu naa sirraa fixa takakuu ati takakuu na radhiisi. Anaa siima akaama shari'aa waan shari'aan jettu naa siima ati immoo eega gurba deebuu feete furmaata naa siima amma na caqase kajoollotti. Dawaa anaa si'ee daba. Kiniin ganamaa ka galgalaa ka gartee zaajaa fudhattu. Si galee? Gara geessaami? Haya waan jenne duuba gartee ati gartee natti hin dadawwalin yookaan nikaa godhadhootee yoo nikaa kana hin godhanne taate natti hin dadawwalini anarra booda gartee Sittiin deebuu siis hin fedhu ati abbaa kiyyaa jetteen. Akkasuma kusii miti? Akkasii Akkanuma jedheen akkas. Fayyaa da'i. Duuba duraan dursee gurbaa kana nikaa isaa nikaa sirraan qabu taakka jee. Osoo ati fakkeenya jaartii isaa taatee nikaa si godhatee atii tun ati ulii akka gartee abbaa kiyyaati duudaa abbaa kiyyaati yoo jetteen itti deebuu ni dandeessa moo hin dandeessu shari'aa islaamaatti itti ni dandeessa. Itti deebuu ni dandeessa. Yooma fakkeenya odoo inni nikaa sirraa qabu wal loltanii ati ulii ka duudaa abbaa kiyyaati ati ulii abbaa kiyyoo jetteen kakuun teessan baaxilaa kakuu teessan irrumaa gartee soomanta guyya 3. Si galu jiraami? Guyya 3 soomanta. Kiniin sani dawaan guyya 3 soomantaa amma gurbaa eega jaalattee gurbaa gartee akkas jechuu kee yoo inni nikaa si godhate odoo inni si yaamne odoo nikaa si hin godhanne si yaamuu san jalaa didi. Si galu jiraami waan isin jedhu? Laa dideera. Didi eessan didi abadan hin ta'u kootu wal mari'annaa maarreen hin daleetu. Inni obsee ani deebee bilbiluu didee jennaan ufumaa isaati dee bara maayyuu deebee. Akkas gosh. Nikaa si godhadha haaya naan jedhe naan jedhe. Fayyaa da'i. Xabiyaa du. Jumaanoo haasa'u iyyuu fedhu jedheen kakadheedha. Akkana kunuudha akkas feeti dhiirti. Dawaan dhiiraa akkas naasii maa dhaggeeffadhu. Dhiira wayita dhalaan bira dhadhayitee wanni jette nikaa booda ansaa'u waan bilaash wayita harkate sigalee waan bilaash wayita harkate nikaa booda ansa. Silaammaa ati gartee dhayitee. You have a car. Awwan nurraa gattaa. You have a car. You have a car. You have a car. Mee guutuu akkanaa You obsa. have a car. You have a car. You have a car. You have a car. You have a car. The Bluetooth. Yaaboo mee wanni muciyyoo tanaatiin fixaaf islaawee nurratti wanni taateeti mee naa obsa guutuu akkasumatti guutuu akka obsa walittiinidha. The Bluetooth device is connected successfully. Mee uktii teenya tanattiin dawwala guutuu akka akkasuma obsa inni isii tokko laalee. Bismillahirrahmanirrahim. Naa khabiraat dawwala ofirraa amma asumarraan inni himaaf hayyee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya obsi akkasumatti obboleettii teenyaaf hin fixaafi. Waan jennu duuba obboleettii teenya ta'imoo dawwalte ta'imma gartee gaafii san na gaafattee gabaabduutti dawaan atiitun kakuurraa kakuu kakatte san irraa deebi'uudha. Guyya 3 gartee soomantaa achi booda gartee gurbaan mana yoo siyaame didi. Mana yoo siyaame didi abadan odoo nikaa sin godhanne hin dhaqin mana isaa. Sigalee odoo nikaa sin godhanne mana isaa hin dhaqin wal mari'annaa telefoonumaan mari'adha waa'ee fuudhaa heerumaa. Kootu gartee wal mari'annaa jee nama hedduu kasilaa boru nikaa godhan har'a inni zinaatti godha. Achii duuba hiraar mee kam taana sheekh kunoo kasilaa boru nikaa nuu godhan fatwaa akkanaa hedduun na dhufa. Awurooppaadhaan na dhufti biyya alaatiin na dhufti biyya arabaatiin na dhufti. Sirriitti waan gartee waan uummanni keenya harkaa itti jiru kana informeeshinii sirriitti gartee nuu dhufa. Sababaa fatwaatiin waa hedduu arganna. Sababaa gartee gaafii nu gaafataniin waa hedduu arganna. Obboleeyyan keenya sirriitti. Intalli dubaraa takka gurbaa tokko yoo jaalattee laalama obboleeyyin keenya waan jettee niin dideette. Wayita isiin diddee deemnan dubbisiin yoo ni kaanan godhatiin jennaan jala fiiguu eegale. Silaa gartee isiin bira dheeytee wajji teessee akka feetu akka inni fedhu wajji taate inni kaan godhatu. Inni kaan godhatu. Hedduu jab cimtu maashaallah dubartii jabdu. Deemetteen ati ka gartee abbaa kiyyaati. Irrumaa ukatte ta ajaa'ibaati. Ta ajaa'ibaati. Alaa kulli haal uktii tiyyaa waan gootu ammaan tana guyya 3 soomanii guyya 3 soomanii Gurbaan nikaa si haa godhatu seeraan sirritti. Eega inni nikaa si godhate jaartii isaatii bira dhaqi. Kanaa alatti odoo nikaa si hin godhanne biran dhaqin takka. Kakuu gartee irraa kakattee irraa deebi'i dawaan keessanumaa si eezamne kiniin hanga san fudhadhu nagayatti. Hayya assalaamu alaikum mukti. Waan shashan gootu dhiisi. Maali wanni ati shashashi gootu kun haasoo himeetti dhiisi waan sun. Dalagaa Arabaati kaasheega. Oo dalagaa Arabaati hayyee goodi inshallah goodi usi inshallah umaatee miti. Ay gaafin qaba sheekh. Haya gaafadhu. Gaafin kiyyaan barumsa nawaaqidul islaam irratti nu barsiistan darsii torbaffaa ta'e sadeetaffan beeku. Nawaaqidul islaam hayyee. Namni kaafira wajjiniin islaamatti duule yookaan islaama miidhuuf yaale ni kafaraa jettanii turtani. Bakka kanatti obboleessa kiyya tokko jira. Faamiliin kee hundi isaaniitu kiristaana. Obboleessi kiyya kun nama islaamaa wayiitu wal lolee ture. Nama islaamatti wal lole ammas immoo uummanni islaamaa sun yaani naannuma keenya nan beekaa akkanatti miti daangaa itti darbanii akkas hanga manatti illee isa adamsuu gahanii ani immoo kanan jeen ofirraa rukutii ani sibiilaan ofirraa rukutiin jedheen itti gorsee waan kana dhagahee wallahi xiqqoo narra fadhee mumkin wanni kun naaf haraama ta'inna islaamummaa keessa na baasinna jedhee san sodaadhe akkam jetta shaa. Abshir obboleessi kee kiristaana warra ijoollee muslimaatiitu obboleessa kee kana mana keessatti gartee tumuudhaaf mana keessatti gabba'uu sodaate obboleessi kee akkasuma miti. Eeyitu yaani qabeenya isaa irraa saamuuf yaani. Naam naaf gala. Ni beektan wanni biyya sanii hatuuf jechuudha. Yeroo baay'ee horii akkas yaafatanii harkatti harka buufata akkasitti waan akkasiitti irra jira hedduu na dararamee naan jedhe. Anis ogaa kana ofirraa rukutti sibiila waan barbaaddu siifan bita ofirraa rukutti naan jennaan sanaluu of harkaan qaba sibiila naan jedhe. Nama kana ani akkana jechuu keessaniif dhiiroo waan ofirraan tun nageetti jedhee ofirraa sodaa'e. Difaa'uun ani nafsi inni horii isaa irratti gartee isa saamuudhaaf dhufuun ofirraa dhorkuu ni danda'a. Horii namaa saamuun shari'aan ni dhorkite. Shari'aan islaamaa horii namaa saamaan jettu. Horiin gartee kaafiraa yeroon inni halaal ta'u yeroo boojuuti. Boojuu jechuun biitii kaafiraa fi biitii islaamaa takka yoo wal lolte yoo gartee biyya san biitii islaamaa biyya san yoo cabsitee horiin kaafiraa san akka jiru halaal ta'aaf. Kanaa alatti horiin obboleessa keetii ka gartee kaafiraa kun muslimni biraa dhufee gartee saamuun haraam isaan irratti. Tanaafuu inni illee firaa dhorkuu ni danda'a. Akkasi. Anti rakkoon qabdu haa jechuun ofirraa rakkoon qabdu firaa dhorketteeni. Firraa dhorketteeni firraa dhorkiidha. Akkas inshallah abshir. Ammas yoo akkasuman jedheeni ani jechuun wanni kun haraama natti ta'inna islaamatti waan kana gorsuun jeetan barumsa kan dhageenyani. Kan itti aanu gaafin kee lammaffaa namni amma nama godhu islaam wanni islaamummaa keessa nama baasu kanneen akka namatti qishinaa godhu waan akkana akkana waan baranne kana keessa amma wanni kun yeroo islaamummaa keessa arrabni keenya kun kana dubbate gochaanis islaamummaa keessa baanne shahaada lammata qaban namoo hin tooban. Waan ajaa'ibaati namni tokko yoo gartee diin rabbiitti qishinaa godhe shari'aa islaamaatti yoo qishinaa godhe kitaaba rabbiitti yoo qishinaa godhe nama gartee ulamaa'iitti yoo qishinaa godhe ni kafra shakkii takka malee kafra ni kafra namni diin rabbiittis qishinaa godhe man istahza'a bishee'in akkas jaabara akkasi qaraanee mee nawaaqidul islaam قل بالله وآياتي ورسولي كنتم تستهزئون جاء ربي سبحانه وتعالى ربي في آية ربي في رسولتك إشنا قوتني نمني دين ربي تكشنا قول نمني ربي تكشنا قول نمني رسولك إشنا قول نمني علمائك إشنا قول إشنا قول تقول إيه نكفر نكفر إسلام ما خيسا با قابة دي بو شهادة قبتا شهادة قبتا أوكي يكس قافي سدفا إن شاء الله خنا تمراتي ما شاء الله. جعفر بن أبو طالب جيش رضي الله عنهم إني لولا يما مرت لولا مسلمة رت دؤمو شامي تدؤين قد دخلوا برتي سنة جعفر شامي تدؤي جتني أكمل سيرة رادة جنت شو اسمه كيف سيرة ده دولا يما مرت Du'uu isaatti. Yamaamaan tunees ree? Yamaamaan tunees? Ustaazna insha Allah jazaakumullah. Yamaamaan tunees ni beektaa? Yamaamaan beeka Riyaaduma yani Saudi Arabiyaa keessa. Garuu Fawzaanii Saala Alfawzaanii aalima guddaa ka amma jiru Shaamii je. Shaamii je warri siiraa yookaan dogongoruu mala Allahu alam. Shaam lafa Shaam tana. Akkas. طيب إيه شيخ takkuma itti dabaladha خلاص. Dabaladhu ati cimtuu bara ati cimtuu maashaallah hedduu gaafiin teetis qaxaraa جزاك sirrii الله. jala deemta darsiidha. طيب quraana keessatti dhiiga namaa ta'e dhiiga horii ta'e dhiigni hunduu haraamitti baranne sheekha. Ayyee haraamummaa akkam fakkeenyaaf Sahaba dhaabbadhu yaanii najisummaa dhuguu obs ayyee dhuguun dhuguu haraam. Ayyee dhuguu ayyee itti fufi itti fufi itti fufi bakka bikkosaniin fedhe ayyee. Dhuguun haraami. Sahaban guyyaa lola Uhud jechuudha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam waggaa qarrifoon irraa cabdee ilkee akkasuma fakkaata garuu yoon dogoggoruu baadhee dhiigni isaanii irraa yaa'ee sahabtichi tokko dhiigni keessa lafa hin bu'in jedhee dhiiga rasuula. You have a car. Shit. Ah. Awwa maaluma dhiiroo maalurraa gadi hin teenye. Alaa kulli haal mee ayyee. Gaafii obboleettii yaa tanaan deebisa. Gaafiin obboleettii yaa gaafii ajaa'ibaati. Alaa kulli haal irratti cittee jirti. Saabtichi gartee siiratti akka baranneedha. Hin jiru wanni kasii. Dhiiga rasuulaa lafan bu'in jaanii gartee dhuguun hin jirtu. Waan jette amma isiin dubbii isaa siiraatii fi kaantu wal dha'eef duraa wal dha'e. Dhiiga gartee kanamaatis ta'e, ka re'eetis ta'e, ka loonii ta'e, ka gaalaa ta'e, ka abbaa fedhe dhiiga dhuguun haraami. Dhiiga dhuguun haraami. Saabaarraa ka gartee rasuula islaamii wayita fottoqee dhiigni kee lafan bu'in je'ee gartee dhiiga rasuulaa arraabee hin jiru wanni kasii. Siiraa keessa yoo akkas ja'an dogongora.